Rahmaani Rahiim. Ambaasaadara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Ashaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan ja'ame eenyu? Abu Ubayda. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan ja'ame eenyu? Abdallah ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajj ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee kami? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti asxaabota miidhe dhibee kami? Busa. Gaarri gaafa hijiraa rasuulatti dhokatee rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'auna uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaazar. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire eenyu? Amri bin Luhayyi. Kan dura Madiinatti godaane eenyu? Abu Salama. Kan abbaa qofarraa uumame eenyu? Haawa. Kan dura lubee labbeeka labbeeka jedhee makkaan seene eenyu? Sumuumaa ibn Usal. Kan dura amiira muuminaa jedhame eenyu? Abdallah bin Jahsh. Kan Badritti abbaa isaa ajjeese eenyu? Abu Ubayda. Kan dura lola Badrii qabsiisee mushrikoota irraa eenyu? Al-Aswad. Kan Ka'baa yookiin Beeytii keessatti dhalate eenyu? Haakim bin Hizam. Kan gaafa Badrii alaabaa muhaajiraa qabate eenyu? Ali. Kan gaafa Badrii alaabaa Ansaaraa qabate hoo eenyu? Sa'ad bin Mu'az. Kan lola Badrii irraa dheesse baarritti of darbe eenyu? Abbaa Murraa. Kan Badritti muslimootaan lollu malee jedhe eenyu? Abu Jahal. Kan Bilaal Badritti ajjeese eenyu? Umayyaa. Kan Badritti eessuma isaa ajjeese kami? Umar al-Faaruq. Kan Badritti seeyfiin jalaa cabnaan qoraan seeyfii ta'eef eenyu? Ukkaasha. Kan gaafa hijiraa fi gaafa hijiraa firaasha rasuulaa irra rafe eenyu? Aliyyi. Kan gaara Sawraa keessatti jawwee dhiddite eenyu? Abu Bakr Siddiq. Kan sa'aa duraa rasuulatti qabsaa'ee sa'aa boodaa poolisa ta'e eenyu? Suraaqaa. Kan hijiraa irraa hafee imaanaa rasuulaa geesseef eenyu? Aliyyi. Miskiinni dura cirootti ijaarame miskiita kami? Masjidul Raamaa. Miskiinni sodaa Rabbii irratti ijaarame miskiita kami? Quba'aa. Nabiyyiin dura ergame nabiyyii kami? Nabi Adam. Nabi Ibraahimii fi Nabi Luuxiin boodaan maatiin dura godaanan maatii kami? Usmaanii fi Ruqiyyaa. Namni gaafa hijiraa dura rasuula arge eenyu? Namicha Yahudaa. Namni dura nama ajjeese nama ajjeesuu jalqabe eenyu? Qaabil ilma Adam. Namni dura ajjeefame hoo eenyu? Qaabil ilma Adam. Haabil ilma Adam. Haabil. Nama gaarii fi nama badaa kan ajjeese eenyu? Waashiyyi. Paarlaamoota Qureeshiitiif akka rasuulli ajjeefamu kan mirkaneesse eenyu? Abbaa Murraa yookaan Shayxaana. Rasuulli dura ergame eenyu? Nabi Nuh. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khadijaa booda tan fuudhan eenyu? Sawdaa. Rasuulli Madiinatti kan dura dalagan maali? Masgiida ijaaran. Rasuula boodaan kan dura Qureeshitti Qura'aan mul'ise eenyu? Abdallaa binu Masud. Suuraan dura buute tami? Iqra. Saahiba sirrii yookiin iccitii rasuulaa kan jedhamu eenyu? Huzeyfaa. Kan dura shahiidee taate tami? Sumayyaa.